Assalaamu alaykum yaa ummata Islaamaa. Assalaamu alaykum yaa ummata Islaamaa. Wa alaykum salaam na jalaa jaame ajamaa. Dhiira dubartiinis xiqqaa guddaan namaa dhamsa xiqqaa tokkoon isin ilaama. Yahudaan nun diigin, Nasaraan nun diigin, diinirra tokkooma. Waa bisuu biyya alul sunnaa jennee masgida rabbiitu yoo salataa seenne wal jibbaa sagannaa fuula saraabannee. Ombii oliif jenna kottaa rabbumaaf jennee rabbumaaf jennee. Assalaamu alaykum yaa ummata Islaamaa. Wa alaykum salaam na jalaa jaame ajamaa. Dhiira dubartiinis xiqqaa guddaan namaa dhamsa xiqqaa tokkoon isin ilaama. Yahudaan nun diigin, Nasaraan nun diigin, diinirra tokkooma. Walama chaala maka walii baafne waa bibsuu biyyi alul sunnaa jenne ammarraa eegallee takuutteetti dhiifne diinirra wal jibbuun waan rabbiin feene. Assalaamu alaykum yaa ummata Islaamaa. Wa alaykum salaam na jalaa jaame ajamaa. Dhiira dubartiinis xiqqaa guddaan namaa dhamsa xiqqaa tokkoon isin ilaama. Yahudaan nun diigin.